Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkamit jirtan? Nagayaa? Bum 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 bum. Aras iddoo godhu bum bum bum. Okay. Arragaa akkumaan isinin jee, akkumaan picture post isinii godhe, sagantaan teenya abbaa mana murtii gurraachaa yookiin immoo Ustaaz Hamzaa Sheekh Jaabiri waliin sagantaa ajaa'ibaati. Yoo oo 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 namni qophiin nu eegu jirtan. Bagina yaan dhuftan, bagina yaan dhuftan. Waalaikum salaam warahmatullahi, bagina yaan dhuftan, bagina. Jaafar koomadii maaliif hin fidduu? Inshaallah. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Oo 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 oo. Dhiifama isinirraa turre. Hedduu takka dhiifama, hedduu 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 hedduu. Bum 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 bum. Eh? Abdee, mee Hamzaanii dhufu jira, dhufu jira, dhufu jira. Hamzaanii dhufa akka ajaa'ibatti. Ahlaan shaggaa mucaa jaalalaa, akkamit jirtan? Nagee qabdanii? Hundi keessanuu dhiyaadha. Ni dhufa, ni dhufa Hamzaan. Nin ture yaa, anaa miti, Hamzaatu ture. Ayyaan kiyaa, keef keef keef. Ati Jarman jirta moo? Lakki, an Naayiroobii jira. Jarman hin jiru. Hamzaadha ka Jarman jiru. Sar six! Ay, sar six! Dhufe, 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 dhufe. Hamzaan hoo gama telegiraamaa kute ba. Lakkii, telegiraama kun deebii dhufa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Arifee, Arifee Arafaat. Hamzaan dhufee jira, Hamzaan dhufee jira, Hamzaan dhufee jira. Jaafar koomadii fidii marsaa itti aanu, mucaan kolfaa nama ajjeesaa. Tole, inshaallah, isin jaalannaan homaa rakkoon qabu. Okay. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hedduu dhiifama, anaa miti ka ture Hamzaadha. Hamzaan isiniif adabamuu qaba. An sa'aatii yeen eeguu ture. So hundi keessanuu dhiifama nuuf kolchaa. Bagina yaan dhuftan, bagina yaan dhuftan. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Hamzaa naquuf hin deema. Hamzaa naquuf hin deemaa, nin naqaa. Ustaaz Hamzaa kabajamoo, Ustaaz Hamzaa naquun duratti onnee diddiimtuu erguufii qabdanii. Mee efa seennee daqiiqaa takkaa fi wayii taanee jirra. So dafaa dafaa onnee hanga ergitanii fi Hamzaa jaalala Hamzaa qabdan agarsiisaa. Ustaaz Hamzaa yookiin immoo abbaa mana murtii gurraachaatiif jaalala qabdan onneedhaan agarsiisaa. Hanga onneen agarsiistanitti isa ol isiniin naqu, dafaa dafaa dafaa. Aarifataa hagaa jeebii Ustaaz Hamzaa, aarifataa hagaa isinillee. Waalaikum salaam warahmatullah, dafaa. Dafaa gaa, dafaa dafaa, onnee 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 onnee, jaalala Ustaaz Hamzaa qabdan onneedhaan agarsiisaa. Yookiin hin naqu. Akkanumatti teessan malee. Waalaikum salaam warahmatullah. Waalaikum salaam warahmatullah. Waalaikum salaam warahmatullah. Akkana akkana akkana. Erkuu jirtan amma. Asuu show. Okay. Hayuu show fi hasuu showtu jira akkana jala. Galatooma, waa hedduu jaalattanii jechuudha. Wa alaikum salaam naanayyee. Okay, naquu? Naquudhaaf takka, lama, sadii. Nam 80 kutaatanii naqaa. Takka, lama, boo sheekh laal, waan takka isin himu, nama gartee koomantii takka ni jiraami, koomantii takka koomantii hin taane yookiin koomantii akka hin qabne nama barreesse isinitti hin kijibuu, nama san nin baasa, narra laayinaa as jalaa baasaa jechuudha. Olii gallee yoo ka jaalattu taate live kana teessee ittiin booruu yookiin barnoota irraa fudhachuu, yoo kasii hin taane taate karaan banaa. Because ijoolleen tiyya waan akkasiidhaan beektu nin beekaa. Anuun qabu maal? Okay. Salaa warahmatullah. 81 taane hayyee na'eetiin jira, 86 taatanii jirta. 88, 90. Kaameeraa sirreessi. Kaameraan kiyya sirrii hin jiru. Kaameraan kiyya sirrii hin jiru. Okay. Libbee, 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 aammee, aammee, aammee dhufe. Aammee eessa turtee dhufte? Aammee, mee eessa jira Ustaaz Hamzaa Sheekh Jaabir? Okay. Kaameraan kiyya sirrii hin jiru? Okay, sirriidha mii? Tole. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, dhufanii jiran, kabajamoon dhufanii jiran, dhufanii jiran, dhufanii jiran. Waan turtaniif. Waalaikum salaam warahmatullahi, waalaikum salaam warahmatullahi. Wanti keessanuu galatoomaa, hedduu takka galatoomaa. Ustaaz Hamzaa Sheekh Jaabir nama si jaalatu jila tokko qabda as jala. Akka malee arguun ture bara kana loobii olaranii. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Har'a haasa'uun hin jiru, ati keessummaadha. Waan tokko wanta haasa'uun hin jiru. Har'aa tana Hamzaa Nin beeka, nin beeka, nin beeka. Hundi keessanuu assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Hundi keessan ka karaa deemaa nu daawwachaa jirtan, mana fincaanii keessa yookiin sirri gubbaa ansoolaa jalas warri jirtan, har'a abbaa mana murtii gurraachaa qabannee isinii dhiyaanna. Hanga ammaa isaatu mana murtii gurraacharra nama dhiyeessaa nuutu isa dhiyeessaa jechuudha. Hamzaa kiyya, yeroo tan ta'e aarsaa gootee asirratti na argamuu keetiif hedduu takka naa galatoomisin jechuu barbaada. Ulfaadhu. Galatarraa naaf habiibi kiyya. Okay, tole. Hamzaa kiyya, mee sagantaa eegaluun duratti uummata kana mee salaamtaa tan ta'e bareedduu sana akka gaafattuun si gaafadha. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Obboleeyyan kiyya diddiimoo fi gurraachoo fi daddaalachaa fi adaanadii fi kasuudii jiruu fi kayaman jiruu fi addunyaa tanarra bakka jirtan hundatti salaamanni kiyya oo waan qibaabaa fi muxabbasharraa bu'e amma isin bira naaf haa ga'uun isinin jaa bakka jirtanitti, bakka jirtanitti. Aboo, qophii tana keessatti wanni inni isinirraa barbaadu, please, namni makiinaa oofaa jiru akka qophii tanan daawwanneen fadha. Maaliif jennaan, teeshina isaa guututti yoo as deebise sababa keenyaan makiinaan miidhamu mannaa cufateetuma booda record asii godhanii booda waraabbatta. Live save ni ta'a. Warri immoo yaa warri immoo mana jirtan buna kee dhiyeeffadhu. Si galee, ka buna hin qabnes shaayii kee, ka shaayii hin qabnes bishaan kee, warri Kaayiroo sharaaba qopheeffadha. Warri Kaayiroo adaraa sharaaba qopheeffadhaan isiniin jaa. Warri Naayiroobii hoo maal qopheeffata? Warri Naayiroobii jimaa qopheeffatu. Warri Naayiroobii jimaa already qopheeffatee jira. Qopheeffatanii Yaa, jimaa qopheeffadha. Akkas. Achumaanuu Naayiroobii hedduun isin jaaladha. Dhufeetiin isin laala inshaallah yeroo gabaabduu keessatti. Isin eenaa ni eenaa, warri Naayiroobii qophaa'aa. Giizaa qopheeffadhaa, hin beeree miti, jimaa dhedheeraa sana. Akkana. Akkana. Karaa sagantaa keenyatti achi dabarraa. Warri share godhu jirtan galatooma, harkutti hin jira, deebitanii narratti illee share godhu jirtan. Ayyee. Mee Ustaaz Hamzaa Sheekh Jaabir namni hin beekne as jala hin jiru. Waan takka, waan takka, waan takka. Habiibi kiyya, waan takka, waan takka. Warri Kanaadaa Qophii teenya tana warri Kanaadaa keessatti. mufatee jira. Warri Kanaadaa mufatee jira. Warri Kanaadaa fi Ameerikaadha jaalalatiyya isinii facaase guutumatti akka isin haa isinirra roobdu bakka jirtanitti. Kanaadaa fi wanni beektaa jaalallooleetiyyaan guutamtee jirti. Jaalalloo hoggaan juugaa ta shamarraniitii warra dhiiraatii fi obboleeyyaniin baana. Waliigallee isinis isinii je'eetiin jira. Qophii teenya tana keessatti, habiibii kiyya, waan siin je'u, ani profeesarummaan fudhanne beektaa kana. Ustaaz jechuun profeesara jechuudha. Sheekh jechuun amata 40 oli, amata 40 geenye. Ustaazoo ittis profeesarummaan fudhanne. Kanaafuu maqaa Rabbiin guyyaa boruutti na yaamuun akka na yaamtuun fadha. Hamzaa Jaabir. Hamzaa Sheekh Jaabir jii na yaa. Hamzaa. Narraa salphistee, narraa buustee baa. Waalaikum salaam warahmatullahi. Ati mee uskaa Hamzaa ibn Abdul Muttalib faa Sheekh Hamzaa isaanii jaaniin dhageesse, ati Hamzaa sahaabticha Sheekh Hamzaa isaanii jaaniin dhageesse. Sheekh Ali ibn Abi Talib faa dhageesse. Sheekh Khalid ibn Walid faa dhageesse. Ustaad Khalid faa. Tanaaf maqaadhaan akkana yaamtuun barbaada. Warra Itoophiyaatis ummaa tiyyaan qabi, saahibban kiyya, jaalalloowwan kiyya, hunda keessanuu jaalalti tiyya qilleensa keessa laaqamtee isiniif haa dhayitu guutumatti. Oh, maashaallah. Hamzaa kiyya, hayyee galatoom. Hamzaa kiyya, gama sagantaatti achi dabalu jirra. Hamzaan maqaa guutuu gaa namni irra guddaa inni beekaa. Ati immoo numa himtaa, Hamzaa maqaa guutuu, eessa dhalatte, akkasumas eessa guddatte, akkasumatti eessa baratte, ammaaf hoo Hamzaan eessa jiraate itti gaafin dura gabaabsitee yeroo nuyi. Hamzaan kun Hamzaa Jaabir Abdurrahmaan jedhama. Maqaa kana dura maqaa tokkoon qabaachuu ture, Rabbi rahmataa godhuuf ni du'ee, maqaan san haalaan bareedaadha. Nasraddiin Maamad Jaabiriin jedhamuu ture. Maqaa sana kaaniin jaalachuu ture jiruu tiyya keessatti, garuu osumaan jaaladhu na biraa kute, du'e. Maqaa ummaan tiyya naa baafteetu irra caalee Hamzaa fudhadhee jechuudha. Rabbi rahmataa godhuuf jettee na rifachiisin kaa, maqaa du'e malee namaa miti. Ay, saahiba kiyya ka du'e jenne. Maqaa kiyyan baana, maqaa kiyya. Maqaa kiyyan baana kaniin dur qabaachuu ture malee anaa miti. Wallaahi billaahi naa dheeyitee jirta sana. Ay, bara anaa bar rakkoo tokko keessa na neeyxe hoggaatti Rabbi rahmataa godhuuf jette anumaa du'een ibsee. Ah, maal taphatte, wallaahi maal taphatte. Akkasitti maqaan kiyya ka dur kanin gaafan dhaladhu bara 1984. Bara 1984. Okay. Baatii torbaffaa, guyyaa aladaa. Guyyaa aladaa. Magaalaa Malkaa Jabduu keessatti hin dhaladhe. Wow. Namni akka Lakkoofsini ni jiru kun lakkoofsa biyya teenyaati malee ka biyya Awurooppaati miti. Alhamdulillah, amma 30n kiyya liqimseetiin jira, yoo Rabbi jee 31 fi achi deemu jira. Namootan garii garii warri asiin alaalu kiyyaan kun amma 60, 70 manaa warri jettan, galatooma. Galatooma. Amma 30n kiyya kun dheengaddaan liqimse, alhamdulillah. Achittiin dhaladhee jechuu, Hamzaan achitti dhalatee. Achitti eega dhalate xiqqisha hoggaanii fi ol ka'ee bakka gartee ijoolleen tattaphattee ergatan kana gahe, biyya san irraaniin deemee karaa biyya Soomaaliyaatiin deemee achitti gaa afaan hiikkadhee, afaanuma Oromoo kanaa anaa guututti qaceellotti liqimseen fixiniin afaan Somaaleetiin hiikkadhee. Achittiin barnoota seenee, eegaan achitti barnoota seenee baradhee guddadhee if bare booda Itoophiyaatti as deebi'ee. Barnoonni gaa biyya sanitti barnoota bareedaa jira. Barnoota akka biyya teenyaati miti. Osoo ijoolleeti gartee kompiitaraan taphatta, akka biyya teenyaatti shookiidhaan barsiisaan dha'ee sin darbatu. Barnoota bareedaa tokko ture, alhamdulillah. Achittiin barnoota dura afaan hiikkadhee, eegasii karaa biyya teenyaa dhufee haareetti anumaa guddaa kana mana barnootaa nageessanii, lakkoofsa Amaariffaa hin beeku ture gaafa na naqan. Afaan Amaaraatiin na naqan, afaan Oromootiin hin baranne ani. Afaan Amaariffaatiin na naqanii, achirraa biyyattiis barnoota lallaalee, achi booda an siistama barnootaa nin kaade. Waan takkitti tan akka namni naa beekuun fadha. Siistama barnootaa maaliif kaaddee yoo kanaan jettu taate, namni fakkeenyaaf Itoophiyaan nama miliyoona 100 fi wayi. Namni miliyoona 100 fi wahinnan kuni ijoollee qabarra guddaan akkasuma akkasii miti. Ijoollee isaanii kana matsaafni kutaa takkaa nama miliyoona 100 fi wahii matsaafa namni tokko barreesse hoggaa nama miliyoona 100 fi waa sammuu isaanii sammuu nama takkaa irra deebisan naaf hin taatu. Waan inni silaayif keessa yaadee baasuu danda'u sammuu gartee nama tokko irratti anana deebisuu hin danda'an. Achi booda barnoota isaanii siistama barnoota addunyaa keessumaahuu beetiin ani waa hunda baruun qaba. ሁለገብ መሆን አለብኝ jeetiin lafaa ka'e ሁለገብbiin ta'e alhamdulillah amantii tiyyaniin beekaa teeknooloojii tiyyaniin beekaa afaanowwan garii gariitiis irraa hin daddaakaa si galee ሁለገብ ነኝ እኔ። Waaw. Hedduu namatti tola. Hamzaan saniif waan dila takka beekaa gama gaafii itti aantu itti dabarraa. Mee Hamzaan nama akkami jettee of yaadda yeroo of ibsitu? Namni gaa hogguu of ibsu ni ulfaata ulfaatullee of ibsi. Yaa Hamzaadha jechuun nama dheeraa gabaabaa gurraacha magaalaa nama dafee aaruu ka dafee nama araaramu ka garatti hamtuun qabanne ka yoo si wajji wal lole dhagaas si gadhiisu sibiilallee yoo harkaa qabaate si gadhiisu si galee Hamzaadha jechuun nama kanaati guutumaan guututti nama rahmataas qabu nama aaruusi ilma namaati bakka. Waaw hedduu namatti tola. Hamzaan yuutuuba bara kam banate yookiin immoo kara yuutuub akka seentu maaltu si kakaase? Imeela yuutuuba kiyyaa namata 10 duraan bane. Imeela yuutuuba kiyyaa amman banne. Imeelli yuutuuba kiyyaa umrii ijoollee zamanaatiin qixa hedduu guddaadha ammaa miti gaafaan biyya jiruun banadhe. Yuutuuballee hangaafumaan biyya jiruun sammuu keessaa qabaachuu ture. Garuu waa'uma saniitu na keessatti guddachaa dhufe maaliifin hin banne jee eegan gartee alhamdulillah maatii godhadhee abbaa ilmaanii ta'e booda. Yuutuuba jalqabuun qaba. Maaliif jennaan uummata kiyya gama yuutuubaa kana yaamuun qabaa jeetiin bara 2017 baatii yoo yaadachuu baadhellee bara 2017 keessan bane akkasitti gaafan dura viidiyoo gadhiisuus daawwaan eegalee akkasumatti waa'ee dawaa durirraa gaafan dura jalqaburraa hin waan kana oofaa ture namni dhiyeenya kanaan shonkortarratti hin eegalee see namni. Siigalee namootan gari gari kanumaan an beeku kanaatu maal naan jaan beektaa? Hamzaan hoggaa fi wara dhabee waan akkana akkana haasawaa viidiyoo tiyyata bara amata 4 dura achi deebi'aa ilaalu. Amata 4 dura waa'ee dawaa dubbachuun ture jechuudha. Waan hin amma eegalee miti. Ani waa sadiifin banadhe yuutuuba. Takkaffaa amantii, lammaffaa teeknooloojii, sadaffaa fayyaa ilma namaatiifin banadhe. Alhamdulillah ammallee oofaatiin jira. Warri xarabaana jalaa dha'u yaadillee gartee jiitoodhaan dabarseetiin abdii muranii jiranii kanaafin banadhe. Galatoom obboleeyyan kiyya waan isin dhaamuu barbaadu koomantiidhaan gaafii teessan bikka mallattoo gaafii sanii keessanii ganaatun gaafii normaala 5 sekondii jira gaafii nama boorsitu tana booda jirti nu obsa normaala tana fixanneeti gama sagantaa bashannanatti achi dabarra. Okay Hamzaan kiyya malkaa barachuu turte mee gaafa malkaa baratu san gaafa namni mudannoo hin qabne hin jiru maaltu isin mudate mee gaafa sanitti barataa gaafa turtetti? Mudannoo hedduun qaba barataa gaafaan ture. Guyya tokko akkumaan ganama lafaa ka'etti shanqoosha waan jaaniin ni beektaa shanqoosha. Shanqooshan beeku. Boorsaa hoggaa travel godhuu deemtu xiyyaaraan kortu gurguddaa. Matsaafa keessa guureetitiin namni boorsaa xiqqaa keessa guurataa miti halafarra oofan kanaan. Hoggaanan mana barnootaa ol seenu maaliif kana godhuun barbaachisee jechuun matsaafa abbaa afurii fi daftara waa xiqqoo takka maaliif boorsaa guddaa bariyoon keessa taa'e na fuudhu kana maaliif fidattee naan jee beektaa. Barnoonni isin nu barsiisuu deemtanii jeen uummanni hundi dhaabbatee ajaa'ibsiifatee na laale. Kunuun fuudhuun jeen barnoota isin nu barsiisuu deemtan. An waan dila kana gaafamiin qabadhaan jeen. Gaxxameenyiin ta namni hundi dhaabbatee na laale saniin qabaa. Hedduu dhagaa gaxxameenyiin. Waaw galatoom Hamzaa gaafii takkaatu na dhufee gaafii maal jetti Hamzaan gaafa umrii 21 ture sanitti akkana jechuu ture gaafan umrii 25 ta'e. Nin fuudhaa jechuu turte. Akkasumatti fuutee jirta na fakkaataa umrii 25tti. Dhuga. Namni ati fuute sun haadha manaa ta'e taama hojii jirtu moo adda baatan hin fuune nama sanitti mee akkam ture? Ani dura dursoo umrii.